keessantu quba qaba oromo rakan alate oromo fkan alate ilma oromticha doctor guddata doctor guddatan lammisa oton baratin isa barsise biye jiratu biye amerikarra garan kan sadide garak et kan godane nanno gode barakuma lamaf tokko ijan ilaluf kan gale ummatasa utum baratin isa barsise barsisufis mulata waqiyon kesakai hada manasa adde hubitu wajin garasa hidete manabarum sasadarka tokko fillamaffa godet ijare barakuma lamaf kudan ebifame dadannon akamara barum sakenyatitti mana barumsa gode wanti dada akka dadannoti ofafo badun kamne gode school will be center of excellence by assuring the quality of education mulati doctor guddata kanadu wan yom nabate ayolif diamond saba oromo gabruma dokuba jalatti midamajuru ijan ilaluf gurran nagun garan isedede hospital addas darkasa eggade biyetti ke satti magala assi dagalle ke satti ijar office murtefate yom hospital duwate medical school nis bakkuma kanatti kan egalu doctor kuddatan mulata addakan lamisa ummata oromo magala assi nagalleira hajal qabu male oromia gutu wolinga office mulata addak qabus dagegn mar doctor guddatan walin yotane lammi kenyafi wal antatan walin yotane ummata kenyaf dawatan walin yotane lammi kenyaf qorichatan sininjeda This is really an amazing project that's going on to see a new hospital coming up in the center of town of Arsi Negeli in what was a trash area that Dr. Guddata has helped to transform to care for the people here in Arsi. It's going to cover a population of 70,000 people and about 10 kilometers radius from around this site to bring them much needed health care services that have been a huge gap up until this point, or up until the hospital is finished. Very, very exciting, and the dedication and commitment. Many of the workers that you see, the young women and some of the young men carrying the stones to support the foundation, are students at the local secondary school, working for their summer vacation to make some money for their clothes and their books for school next year. Some will stay here in Arsi Negeli, others may have opportunities to move on elsewhere. And hopefully maybe another Guddata Hinika will arise from this group. Doctor Guddatan mulata waqiyon kesakai hada manasa adde hubiti wajin isni wajin galmanga of yomiyu nam kutate kaed. Doctor Guddatan Oromia tikko lakku Minnesota jiran keessa dhufe dubbisuudhaaf sagantaan gurguddoon raawwatee jira. Marri kottaa guyyaa sana qabeessa kana irratti hirmaadha. Waliin taane ummata keenyaaf hadirmannu siniin jira Doctor Guddatan. Teessoon isaasii Central High School 275 Lancaster Parkway North St. Paul Minnesota 551-4. Waree booda sa'a 4 irraa sagantaa addaatu eegala. Doctor Guddatanis guyyaa kana mul'ata isaanii kana ilmaan Oromoo waliin mari'atu. Kanneen bakka walga'ii kanatti hirmaachuu hin dandeenyes walga'iin kun live streamii kallattiidhaanis ni darba. Gumaacha addaa Hope for Oromiyaatiifis kanneen gumaachuu barbaadaniif haala isiniif mijeessina. Ummata keenya utuu hin baratin nu barsiiseef yeroon itti dirmannu amma isiniin jedha Doctor Guddatan. Yaa kabarnoota kabban.